Tan haajamsiisin abad makhluuqatti siituunaaf gaayaa waa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Ummu Khaanus, akkam obboleen keenya qabdanii fi qabdanii keessan qabdan, abdiin isinirraa qaba. Akkasumas kalee chaanaalii Khaanus miti, chaanaalii Yaasin akkanii fi namni jalaa hatee, namni hundi warri nu hordofu, warri hedduun hordofu, fi gama Instagramaatii fi gama YouTubeii keenya kan biraatiin illee warri nu hordofu akkanii fi chaanaalii Yaasin waa'ee inni Oromoo kan 76,000 fi waa qabu, 77,000 deemu akkanumaan hatamee jiru dhageessanii jirtan nan fakkaata. Obboleeyyan kiyya hundi keessanuu asumaan chaanaala biraa banatee jira, Yaasin waa'ee inni Oromoo kan jiru. Alaafni viidiyoo takka daqiiqaa 4 gabaabduu gara keenyee jirra. Akkasuma dheetanii chaanaala san like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa. Laakiin kan hunda keessaa chaanaalli hatamuu isaatiif nan gaddisiisne, laakiin hamilee Yaasin cabuu isaatiif na gaddisiise. Leennu 100,000 amata haaree baatii takka dhufu jirtan keessatti 100,000 gaajii hamileen eeggachuu jira. Yoo inni amata haaree kana keessatti illee kan geenye tahee, amata haaree kana boodas gahuu ni malennee nutillee abdii guddaadhaan surprise goonennee if dura viidiyoo meeqa malee chaanaala san jalaa viidiyoolee hin eegne maquma jijjiiranii footoo irraa kaasan malee feexee ilaaluu hin dandeessan. Hamilee guddaan eeggachuu jirra. Laakiin qaddara Allah maa sha'a fa'ala jenneetuma ifirraa dhiisne. Waan rabbi nama fidoonni godhan hin jirtu, rabbi fidenneetuma ifirraa dhiisne. Hamileen isaallee ni cabxee, laakiin hamileen isaa cabuu kanaatu nu gaddisiise malee YouTube maallaqa irraa harkannaa YouTube nu jalaa gubatee jechuuf osoo hin tahin, inni amata haaree irratti 100,000 guuteetiin 100,000 guutee badhaasa fudhadhaa je'ee hamileen osoo eeggachuu jiru, nutilleen akkasumas surprise godhannee hamileen osoo eeguu jirru deebi'ee hamileen isaa kun cabuudhaatu hojjeta kan gaddisiise. Laakiin alhamdulillah rabbil aalamiin, wanni hundi rabbi biraa dhuftee, waan rabbi biraa dhufe amiin jaaniituma fudhatan. Sanumaafuu maashaallah, chaanaala haaree ammoo waa'ee inni yeroo je'ee banallee kalmoo banee amma halkan takka keessatti subscribe kuma guutee jira jechuudha. Saniifuu linkiin isaa commentii takkaffaarra jirti. Dheexanii sun hundinuu warri Umkaanis hordoftan subscribe godhuu ni dandeessan. Hamileen garuutu hamilee uummanni nu hordofu na cinaan dhaabbachuu jiru hedduu takka na gammachiistee, wallaahi laazim. Ka hirriiba jirullee gisee viidiyoo kana harki ka'ee naa bilbilii, ka halaala jiru, ka as jiru, ka walagarree wal beenu, ka dhageetii wal beenu, ka YouTube bira na arkee na beeku qoftiin warri na bilbiltanii na hordoftanii, jajjabaadhaa, nuti ilmaan Oromoo isin cina jirraa. Sana ama 3 guututti laffaatanii kana, laakiin baatii 3 osoo itti laffaane akka 100,000 guutuu abdii isinirraa qabnaa, nutilleen isin cinaa jirraa akkas godhuudhaaf jettanii warri na cinaa dhaabbattanii, naa fi abbaa mana kiyyaatis nu cinaa dhaabbattan hedduu takkaan isin galatoonfadha. Warri asii YouTuberii yaman keessaallee hundi keessan hedduu takkaan isin galatoonfadha. Ka bilbilaan na gaafate, kan miilaan dhufee nu gaafates, alhamdulillah rabbil alamin, namni hedduun nu cinaa dhaabbachaa jira. Irra guddaa ammaas warra biyya alaa kan nu hordofu, gabbeetiin chaanaala hiriyoota kiyyaa meeqaan subscribe godhee hojii deebi'ee kajees, ka dawwalee na gaafatees, raqama kiyya qabu kan hin qabne ka barbaadee na gaafatees hedduu takka galatoomaan isiniin jaa. YouTuberii yaman keessaatis hundi keessanuu hedduu takka galatoomaa, hundi keessanuu nu cinaa dhaabbachuu keessaniif galatoomaan isiniin jaa. San amma saditti laffaane, laffaatii asinitti laffee fi YouTube kanatti yaman kana keessaa namni akka isaatti YouTubeiin laffe'ee 100,000 kana guutuudhaaf hedduu takka hamilee qabaatee itti jabaatee ilaan qaarraan tana eegee YouTubeiin irraa ilaan qaarraan tanaa akka guyyaa takka viidiyoo hedduun baane, guyyaarraa viidiyoo gaddisee chaanaala isaarra viidiyoo 300 fi wayii jira. Namni keessatti YouTube fardeessee dalagee hamileedhaan maallaqa irraa argachuuf osoo hin tahin, wallaahi laazim, subscribe 100,000 guute jechuudhaa fi hamilee fi godhee jechuudha irra dalaguu ture. Warri chaanaala san deettanii ilaalfate waa'ee nuruu kan duraaniiti, amma maqaa hin jaamnetti irraa jijjiiran jechuun maqaa baalageetti irraa jijjiiranii. Tanumaafuu Yaasin akkitti YouTube kana eegale warri ilaaluu feetan, eegalli irraa ilaan qaarraan tanaaf viidiyoon isaa akkamti akka ta'e, sadarkaa meeqa jijjiiramaa dhufee, maa hanqamti akka jijjiiramaa dhufee, viidiyoon isaa gaafa eegale quality hanqam ture, waan akkam dalaguu ture, akkamitti haasoo ture, hanqamti akka jijjiirama Yaasin YouTube kana osoo dalagu osoo dalagu osoo dalagu hanqamti akka kabajaa hordoftoota isaatiif hannaa dhufee, kana hunda YouTube san jalatti argattan. Laakiin ammaan tana alhamdulillah rabbil alamin, waa hunda rabbi fide. Yoo ni fiqa kun kutee hin deebine taates, laakiin du'aayii hordoftoota kiyyaatiif du'aayiin warra nu jaalatuutiin deebi'uus ni mala. Namni hundinuu warra jiran beeku hundi du'aayii godhu jiran, deebi'uus ni mala. Yoo rabbi deebisees. Deebi'ee inni akka isinii himnu abdiidhaan nu eeggadha. Alhamdulillah rabbil alamin jennee nis gammannee du'aan teessaniis taatee inni akka chaanaaliin nu deebi'ee inni isinii himnu abdiin nu eeggadha. Laakiin akka kunis guddatee yoo san hin deebines akka kun guddatee Yaasiinuma akka hamina isaa hin cabne obboleeyyan kee cinaa dhaabbattanii akka inni inshaallah san amma sadiitti lafee kana osoo inni baatii sadiitti laffaane 100,000 guutuu abdiin isinirraa qabaan isiniin ja'a. Viidiyoo kalee keessatti illee boo'eetiin nama gaddisees dhiifama naa godhaa warri achi irratti koomentiilee viidiyoo sanii jalatti hedduu rifattan dhiifama naa godhaa isinillee isin rifachiisuu kiyyaaf leennu. Hogguma Yaasin seenaa isaa waan inni YouTube akkamittiin asiin ga'e jee haasa'u imimmaan kiyyaaf qabu dadhabeeti malee isin rifachiisuu fedheetiif miti. YouTube'n nafsee namaa hin caalu waan laffaateef hedduu takka saniifuu jaalala YouTube'if boo osoo hin ta'in hamilee Yaasin cabuudhaan na bulchiseen isin hin ja'a. Sanumaafuu inshaallah kanaa sirriitti hojjennee akka bakka san caalaa geenyu abdiin qaba isinillee nu cinaa dhaabbattanii bakka san caalaa osoo fi baay'ee hin geenye akka geenyu abdiin qaba. Saniifuu na daawwachuu keessaniif mukaan sirriitti galatoomaan isin ja'a. Laakiin deetanii chaanala san subscribe godhuu hin dagatinaa share gootanii wal cinaas nu cinaas dhaabbachuu hin dagatinaa hanga viidiyoo biraatii walitti deebinu yuutuubarinis warri nurraayis deetanii fiidiyoodhaas nu gallakkisanii sheeriis nu gootanii bilbiltaniis nu gaafattan sun hundi mataa keenya gubbaa galatoomaan isin ja'a hanga viidiyoo biraatii walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Khamsitti hirkatee waa takka hin dhabu abdii kiyya Rabbi isa khaanin qabu Rabbitti hirkannaan waa takka hin dhabu waa takka hin dhabu. Nan haajamsiisin يا ربي خذ نن هاجمسيسن الله كافي خذ رزق ربي بلو إن كبدوه فنا سنهيفة ربي آتي سخادنان الكاني في قوية ربي التينان إن شاء الله تمتتنيا هل كاني في قوية ربي التينا إن شاء الله تمتتنيا الله يا كفي الله يا كفي ننها جمسيس أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهند خيستي نياتي يلي من نفوتي إر كنت سوما يا ربي خوتي. أنا التير كدان وما يمدا ناتوسيني قوتا نتي الإيدا ننجئ بالرب موتي نباك ما ربي أبدني أبدنا مخلوقا يا الله يا الله يا كفي يا الله يا كفي يا الله يا كفي يا الله يا كفي أنستير كدي يا أبا رحمته كن ججودا آتي وانفتي حجتا يدوتي يجوفا يا ربي لي بيتا نفبوتي جوفا يا موتي موتوتا يدوتي يجوفا يا ربي لي بيتا نفبوتي مرادا الله يا كفي الله. الكافي. Nan haajamsiisin, nan haajamsiisin abad makhluuqatti. يا كافي يا الله، يا كافي يا الله. Nan haajamsiisin abad makhluuqa.